Garuu har'a rabbii guddaan isin qabee viidiyoo kana akka dura agartanii biran dabrina mucaa kiyya akka malee sirraa dhukkuba jedhanii amma haakima guddaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo kam nagaa fayyaa jirtanii? Alhamdulillah jirra. Viidiyoo dhugaraa Facebook shortii gadhiisanii ani nabi takka amala kiyatti waan beewan nasrin banan re yitenya kale alhamdulillah sankaba daimani wanni khufni nabuni achi bira silki sindabe silki diyana la fudani amma wani video rawo disunun kab kamera nuga warabe silki namati miti godeti YouTube silki nama rabbani gadhiisu jira isin gala saniifu sanii power jaali jara qarshii kun 30 Itoophiyaadha jala fuudha lasitti saniifu amma isa lachuun qabu jechuudha silkii fi salachuun qabu kana hunda dhiisa maddi makana la fardiidha waan fardiitiif hin dhufe mee dhimma fardiidha kan isin jeesan viidiyoo fuula kan dura isiniin kaa viidiyoo isin daaran isin jaa please Oromoo biran dabrina viidiyoo tan akka dura dhufteen share olii godhi please rabbii isin qabe isin argeetiin jira ni beeytanii takka fuula keessan turan dhaabbatanii beeytanii viidiyoo dhumaa sallaalaadha waan jettan jaanis hin jaa komentii irratti illee waan barbaadan jaa garuu please garuu har'a rabbii guddaan isin qabee viidiyoo kana akka dura agartanii biran dabrina mucaa kiyya akka malee sirraa dhukkuba jedhanii amma haakima guddaa dabarsaa jedhanii naa bilbilanii ani immoo dhukkubee anillee hedduu xiqqoo na dhukkubee ture na dhukkubee mana haakimaatii bee alhamdulillah amma garuu fayyeetiin jira na dhukkubee sanii dadhaadhee amma biyya galee qarshii takka hin qabu rabbuma ajaa mucaa kiyya bira na rabbadha isin jechuu barbaada wallaahi takka akkaawuntii waan biraatiif hin maxxanfanne mucaa kiyya haakima guddaa dabarsaa jedhanii keessaniifoo akkaawuntii kiyyaa fi bilbila kana hojjesin maxxansa please akkana biran dabran isin jaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.